Waatu kotu jira jedhe ilaala waan isin no hinda gaanii dis ko hinda gaanamni kanaan dura arsii keessa Abiy namni akka Abiy Gowwaan addunyaa kana irraan jiru gadi bahee akka ijoollee daa'imaatitti kutaa nama arrabsu Gowwaan arsii keessaa bahee Jawaariin yaa ummata Oromoo gabbaa Jawaariif falmadha mootummaa tayuu fi seenaa beekuu wal adda jira kennu isa dhugaa rabbi sitti hima abbaan heetee mataan dhaabbatanii jiru harka keessanii bahee jira harka kiyya jira borammoo du'aan argattan malee waan halangeen deemtuu fardi wallaaluu jaan gaafa wayyaane harka qullaa wacaafa qabatte wayyaane buqqifte hadda maaltu Jawaariin baafachuu si dhoogeessiin jedha bar ayyisa dijitaa inni bulcha biyya bulti jechuun biyyi yaada kee fudhachuudha biyyi si jaalachuudha malee namticha kana jala taa'eetiin arraba kana ilmaan arseetitti kafe'aa jiru warra isa jala jiru usumataa qabaati mootummaa ta'e akkamitti anaan qexxa galee biyya nama tokko arrabsa arsiin Gowwaa yoo ta'e illee gabrummaan fudhatu shinfata ay qabbalan maal jechuun kutaa nama akkana jedhanii deemaniitiin arsii keessa Gowwaa arsii tokko jedhee bargatti qabee ilmaan Oromoo qaqqaxalee kumaatamaan arsiin biqilcha takkaa gowwummaan qaban mandi eesi garsiisee hanga eesi garsiisee gabbu'ee mana sii kabaaree jedhe amma galereen ganda baatii meeqaani nama arsiin akkasii maareen akkasii joora akkasii abbaa fedhe arrabse tanaa arrabsituu nama arrabsuu deebiin kennu garuu bamangisti darajaa ganda nama arrabsummaa deebisuu waan jiru jechuudha. Inuma na fide malee na sakaraansee adda seerumaan. Nagaan hin jiru nagaa siin gaafachuuf nagaan jiru warri nagaa jettan nagaan hin jiru sheer godhaatiiti mootii Gowwaa biraan nagaa. Mootummaan biyyattii san bulchu. Sigalee mootummaan biyya bulchu. Oromoo kutaa 11 keessa biyya san keessa adda nu baasee Gowwaa baga nuun jedhe itti fufna immoo gowwummaa keenyas gootummaa keenyas itti fufna. Gowwummaa gootummaa qabna malee gowwummaa hayyummaa qabna malee gowwummaa gartee gabrummaan fudhannu qabna malee gowwummaa gartee biraa hin qabnu. Gowwaa jechuun nama gabrummaa baate. Gowwaa jechuun nama ilma namaatii salaatu. Gowwaa jechuun gartee nama gartee ilma namaa rabbiin godhateetiin hin baatee deemu. Nama biyya bulchu tokko nama biyya guddoo tana bulchu jechuudha. Yoo ol ka'ee godina tokko ol ka'ee akkanatti arrabsu Gowwaa arsii tokko jedhee arrabsu ani baay'ee na gaddisiise jechuudha gara kiyya waan hin taane illee dubbadhee arrabsuun barbaadu jecha akkasillee fayyadamee arrabsuun barbaadu garuu ilmi namaa waan boru nama qaanfachiisu yoo dubbatte bohumaatti qaanfatta jechuudhaati. Namicha Gowwaa tokkotu jira jedhe ilaala waan isin no hinda gaanii dis ko hinda gaanamni kanaan dura arsii keessa nama Gowwaa tokkotu jira Gowwaa beekamu Gowwaan kun leenca najjeessaa jedheetu bosona deeme. Oppodiyoon biltsiginnaan arsii taatee Abiyyi dhabdu dalaydu arrabni kun si ilaallata. Wallagga deebee Abiyyi ummata arsii Gowwaa jechuun isa wallahi al'aziim ummata Oromoo wal nyaachisuuf malee waan biraatiif miti. Abiyyi namni akka Abiyyi Gowwaan addunyaa kana irraan jiru. Gowwaan hin dhalatis hin guddatin gajaran kakkasaa kan. Waan ijaarree akka jirutti kutaa 11 kana deebii kana isaa deebisuun nurra jiraata. Leenci baay'eetu jira. Oromoodha jennee harka sirra qabaa jirraa jechuunitu nurra jiraata. Mana irraa jirutti maymaak wanni inni kun amma kana qasanuuf kana alba ofi isumaaf jechuudha. Isumaaf gamaa gaman hin qabdu. Uummata akka kuni gaafii inni kun Oromoo waan beekuu qabu inni uummata Oromoo wal nyaachisuudhaaf kutateeti jedha kana kan jedhee bakka jala deemtuu isaa warra isaaf hojjetu argitee oppodiyoo warra isaaf hojjetu dhabamsiisa qabsoo kana fineensinee jechatan ofirraa hambifnu isiniin jedha. Leenci Oromiyaa kutaa 11 keessa jira. Oromoodha jennee si afoo deemuu jirra jechuutu jira. Gadi bahee akka ijoollee daa'imaatitti kutaa nama arrabsu gosa nama arrabsu ganda nama arrabsu mootummaa biyya tokkoo ta'ee argeen beekwa. Gowwaa jedhee kaan ati saantifiin kiisii hin jirtu haddiida malee jedhee kaan abbaa fedhe irraa ajjeesee akka barbaade keessa dhaqee waan barbaade godhee na gaddisiisa. Gowwaa arsii keessaa bahee waraabessi nyaate nadhii gammadaa nyaatanii Jawaaris nyaachuuf murteessee jira amma dhumate. Dubbiin tanuma wanni mammaayisaa miti. Wanni mammaayisaa miti garaa muradhu murtike yoo waa gooteef waa godhii fi yookaan akkasii dubbiin dhumatte Gowwaan arsii keessaa bahee Jawaariin. yaa ummata Oromoo gabbaa Jawaariif falmadha akkuma yeroo wayyaanee san buqqistan wallahi Abiyyiin guyyaa takkatti buqqisa namsee Jawaarii baraaradha Jawaariin ajjeesuuf deema Jawaariin nyaachuuf deema isiniin jechuun barbaade. Arsii keessa Gowwaa tokkotu jira guyyaa hundaa leenca ajjeesa jedhee deemaa jira. Ummanni arsii kun Oromummaa ofii irratti cichee du'e yoo seenaan beekne seenaan irraa bara sheer godhe. Mootummaa tayuu fi seenaa beekuu wal adda jira kennu isa dhugaa rabbi sitti hima abbaan heetee mataan dhaabbatanii jiru arsiin wanti Gowwaa jedhamuu fi arsiin amoon inni arsiin Gowwaa jedhuu fi Gowwaa itti fakkaatuu danda'a arsiin akkuma arsiin falmaa jiru kana waggoota 130 darbanillee mootummaa gabroonfataa dhufaa lolaanii ture jechuudha gabrummaa harkan kennu dhumeetuma bada malee biyaansi ati hiinanillee bakka hidhametti nyaata kadhidhe arsii bara si gale ati yeroo baay'ee rabbitu Jawaariin masaanuu si godhe. Jawaariin jecha ganda guutuu argata. Waan warri waarii jedhu ijoollee waareen baatii waan jedhu tokko jira. Waan warri waarii jedhu ijoollee waareen baatii
waan gurguddaan isaanii manatti jedhan hoolonni re'ee dhufi tiisan gabbaatee odeessitii jechuudha. Arsiin guututti amantaa fi kutaallee hin beeku arsiin dhugaa takkatti qofatti amana arsiin. Dhugaa takkatti qofatti amana. Arsii keessatti diqaalaa fi galtuutu ummata Oromoo gurgurati malee sirriitti tolchee beeka arsiin sabboonummaa. Kana siin himu waggaa 150 duuba deebii ilaali waa'ee leenjisoo diigaa irraa kaase. Ilmaan diqaalaadha arsiin gowwaa jechuu jammarte arsii gaafa gowwaatiin jedhan yoo ol deebitee rafte ofii of diqqeessite ofii saree of goote kana beeki jechuudha gaafa gandi kee tuqamee mootummaan ka biyya bulchu mootummaan ummata ija tokko laaluu qabu mootummaan xiqqaaf guddaa ija tokko laaluu qabu arsirra xiyyeeffatee arsii gowwaa leenca qabuuf bosona seene jedhe achi nyaatee hambise jedheetiin maqaa keessi balleesse akkamii uf laalta Abbaan feete mataan dhaabbadhu abbaan feete waan feete ta'e arsooma kiyyaaf ni falmadha ati hayyuu kiyyaaf ni du'a kalaas sittima arsi waan hayyuu kee baafachuu dadhabdeetta gaafa hayyuun kee siif jecha gaafa hayyuun kee oromiyaaf jecha hidhamu maaltu jawaar baafachuu si dadhabsiise achi keessa qabsooftee jirta gaafa wayyaanee harka qullaa wacaasaa qabattee wayyaanee buqqifte hadda maaltu jawaariin baafachuu si dhooggeessiin jedha bara. Ayyisaan jitaa inni bulcha biyya bulchu jechuun biyyi yaada kee fudhachuudha biyyi si jaalachuudha malee achi teessee qawweedha lafaan qawweetiin uummata doorsisuu yaaluudhaa miti jechuudha biyya bulcha gaafa jettu uummanni si dhageeffatee yaada kee fudhatee uummanni si jaalachuudha kanaafuu nuti Jawaar Muhammad jaalanna filannoon keenya yoomillee Oromoon hunduu Jawaar Muhammadi Jawaar giddiina jaaladhaa osoo hin taane Jawaar giddiina jaaladhaa hin jedhu nubbi mallaqaan numbinne Jawaar nuti mallaqaan numbinne Jawaarii waan jaalannuuf waan isaan bulluuf lallabnaaf ati garuu ilmaan minishiraa warra kan gaasafa mallaqa kennitee mallaqa baankiidhaan bittee jechuudha jaara nurra bobbaaftee jechuudha. Mataa hin qabu bolooni mataa isaa hiikkatee jira usuu mataa qabaati mootummaa ta'e akkamitti anaan qexxa galee biyya nama tokko arrabsa wallaahi oqsan billaahi dhiira arsii miti dubartiin arsii onnummaa gootummaa dhiiraa qabdi dubartii arsii nama carrashaan agarsiittani maa dhageeffadhu dubartiin arsii aniintuuni onnee gootaa qaba onnee dhiiraa qaba aniintu onnee jawaar qaba onnee jawaartu na keessa jira dubartummaa malee. Maal jechuudha xiqqoo wayisii namichi kun ganda irraa dhalate qaba. Gandini irraa dhalate kun namoota gurguddaa jaalatantu jira yeroo waa jedhu hin yaadu rakkoo miti arsiin gowwaa yoo ta'e illee gabrummaan fudhatu shinfata ay qabbalan baqa እንደዚህ አይነት ህዝብ ነው ummata yeroo torba yeroo saddeet minilikiin kophaa ofii waraanaa ture amma yoo Oromoon hundi jalaa deebi'e iska macarashaa ittaaggalaan ummata duuba deebi'u miti sirni sun sirna nama nyaataa taanan dantaa arsii qofa osoo hin taane akka Oromootitti falma ummanni arsiitiif ummanni Harargee ummata hambaa Oromoo faraatamaa fi duudhaa Oromoo kana itti isiniin haasoftan kana isiniin eege arsiin adhas goota duris goota barka kalee ijatee dura dhaabbatee firii Jawaar Muhammad jedhee justice for Hacaaluu Hundeessaatiin jedhe sunuu arsiidha ganda turre jimmaan gubbatti kan salphise. Goota gaafa wayyaaneen lubbuu ilmaan Oromooti miti lubbuu sabaaf sablammootaatti rarraaftee nama ajjeesuun beekamte daawon wayyaanee jedhe arsii keessaa dhalate. Diqaalan baranda dhalatte seenaa namatti gubdi diqaalan baranda dhalatte seenaa nama dhoysiti garuu warra arsiitiin dhugamaadha yoo isinitti hin dhagayamin dhugama quuqamni Oromummaa yoo isinitti hin dhagayamin. Falmadhaa yoo falmattan dubbadha goota keessan baafadha. Gaddee bitanii us jettaniitiin diinaa goota keessan kennitanii afaan keessan qabattanii teettan. Maal jechuun kutaa namaa akkana jedhanii deemaniitiin arsii keessa gowwaa arsii tokko jedhee bargatti qabee gowwaa arsii tokko jedhee isin arrabse dhuga isintu gowwa baga isin arrabse tokkoon keessan wajjalan deemtan tokkoon keessan qubol qabda odoo tuffattanii har'a diinni ilmaan teessan isin jalaa guuree nyaatee fixaa jira gowwaa jettee maarree jettee akka barbaadetti haasa'uu hin dandeettu gowwaa arsiin gowwaa miti. Arsii kaabinee gara wal jalatti ofirratti qabu jalatti qaqqabde sana yoo taate malee arsiin gowwaa miti. Harmeen arsii goota dhalti malee gowwaa akka keetii kana dhaltu dayyuusa akka kan keetii kana hin dhaltu harmeen arsii goota gadi natti malee goota dhalti malee nun akka kan keetii saree akka kan keetii bineensa akka kan keetii kana hin dhaltu. Yaa bineensa maaliif beektati dhiigi ilmaa Oromoo dhuguu malee diinni goota keessa harkaa gaafa fuudhe leenca kee gaafa si harkaa fuudhe kun akkana gadi ba'ee sitti qoosa akka Abiyyi kanatti sitti qoosa gaafa leenca si harkaa fuudhe gaafa goota keessa harkaa fuudhe gadi ba'ee sitti qoosa isintu warra qoosaaf godhe ilmaan arsii isintu warra qoosaaf godhe usuba akka bara wayyaanee sanii gadi baatanii falmattaniitiin iyyitanii tokko naafxanyaa wayyaanee luka tokko dhaabdaniitti adda goota keessan fuudhee qabateetiin gadi ba'ee mammaa keessanitti mammaa Abiyyi gadi ba'ee isinitti qoosu bar isinitti qoosutti jira isinitti baacutti jira baacoo isinitti baacutti jira wallaahi qabsoo wanti gadi kuftee ilmaa arsiitti turafaa jira sababa ilmaan arsii damaa gamana hirriba keessa jirtuu fi ustee cadhiftee jirtuu fi adda Jawaar mana hidhaa kana keessa hagana ture yaa ilmaan arsii taate akka bilchiginnaa jala fiittu kan amma fiichaan bilchiginnaa dhugaa jirtu yaa saree gowwummaa kan kee akka Abiyyi jedhe kanatti mirkaneessita keessaa baatee dhiirummaa kee mirkaneessita asirras ilaalla warri bilchiginnaa jalatti fiidde tirtiraa jirtu. Dhugaa falbadhe
nama akka Jawaar Muhammad mana hidhaatti galchee itti geerrara. Ha? Ilmaan teessarraa isaa qabee hidhaa. Gaafii tokko malee mana hidhaatitti duguugaa gabbayee mootummaa nagana ga'u mootummaan biyya bulchu mootummaa gowwaa zaban wala akirii ka jedhan san mootummaa gowwaa ka akkanaa kanatti dhufe kun ka biyya bulchu guddaan ka akkanaa kanatti dhufe. Kana jala sarreessitti ilmaan arsii takka gowwummaa kan keetiin qaban gowwaa yoo ta'e namni abiyyiin caale jira. Wallahi arsiin Oromoo gowwaallee gowwummallee hin qabdu. Gowwaan ka akka kan keetiin masar 4 kiiloo galeete minilikitti sagalu caala jira. Nama Mallas Zeenaawiti walaloo baasaa tureedha barati. Nama Mallas Zeenaawiti gooti jedheedha. Ilmaan arsii mee guyyaa takka Mallas Zeenaawiti gooti jettee beekta. Bara dhobboo yaakiin adii gammadarra leenjisoo diigarra Jawaar Muhammadirra ilmaan Oromoo qaqqaxalee kumaatamaan arsiin biqilcha takkaa gowwummaan qaban. Takka Oromoo du'an malee ofiif du'an hin beekan. Takka Oromoodhaaf jiraata malee ofiif jiraatanii warra hin beekne. Kaleessa arguu dandeetta. Bakka ati dhalatte biyyatti dhalatte Jimmaan keessatti ilmi arsii Muhammad deeksisa waan inni dalagu argitee jirta. Yoomillee moo garsiin jennu hadhas boris obboleessa kee siimini millikii warri gadi jedhin arsii ta'uu hubadhu. Bara ati Mallas Zeenaawii jala fiigaa turteeyyuu ilmaan arsii ilmaan leenjisoo diiga ilmaan nadhii gammada takkaa garsiin jenne millikii gadi jedhin Abiy Ahmad tisitaa waldete gadi jennu. Waggaa jaha guutuu arsiin mililikiin danqaa itti ta'e baale Hayila Sillaasee miila jalaa fuudhee lafaan isa dhahe rasaasa abbootiin xiyyaarri xaaliyaan samiirraa harca'e. Diqqeen irraa kaasee qabsoo finciltoota qonnaan bulaa baalee ka jedhan dhagahe eenyutu cirame eenyutu kola'e eenyu wareegamee dhiigni isaa lola'e arsiin oromummaaf lafarraa manca'e maqaan gandummaa hoo galtuun nutti bahe. Eenyan ittiin boona ittiin dhadhaan ilmoo leencaati baga arsii ta'e baga arsii ta'e. Mataa keetti gowwaan ufuun beeyne nama diqqeessiti diqqoon sareen geenne. Abiyyi namni akka abiyyi gowwaan addunyaa kanarraan jiru. Gowwaan hin dhalatis hin guddatin ka jedhan kakkasaa kan. Sigale. Gowwaani nama guyyaa guyyaan haadha ofii dana koppii godhee bakka ga'e hundatti haati tiyya ganda kanatti dhalatte namaan jiru. Bakka ga'e hundatti haati tiyya warra Ambooti, haati tiyya warra Shawaati, haati tiyya Gondari, haati tiyya Goojjam jedhee haadhuma isaa kana bakka hundatti koppii godhaa deema. Diqaalaan biyya riiti malee biyya ijaartu dhuguma. Mootummaan biyya bulchu akkamitti ganda namaa arrabsa hisaaba takkitti asaddaabotii fi hisaaba bilillee intala abbaa jufaar hisaaba shurubbee tamaam keessatti gaddeebi'ee mootummaan biyya bulchu akkamitti kutaa takka maqaa waamee gowwaa arsii namaan jedha. Nin maalaaf nu maal jechuudha? Mangisti hore ba mangisti daraja indeet andi gooti takka akkamitti arrabsan? Tini sheemi bari mamne. Namichi kun waggaa kana gaafa aangoo qabatu yoo wallaggaan dhaqee du'e arsiin uummata Jimmaan dhiisuu jedhe. Laalaa namicha kanaa akka inni marsii ta'e. Waggaa kana yoo ani wallaggaan dhaqee wallaggatti du'e uummanni arsii uummata wallaggaan dhiisuu jedhe. Har'a immoo gilee wallaggaa galee karaa wallaggaatii Ambootira dhufu uummanni arsii gowwaadhaa jedhe. Maal jechuudha? Min lamaanatiin dammi falli bicha kun giraamii gabaanyane. Sammuu ati yaaddu kanaan argite miizaan ati yaaddu kanaan uummanni arsii uummata yaadu miti. Uummata arsii jechuun uummata warra afaan amaaraa xiqquma hin beekne iyyuu ofirraa dhoggatu. Mootummaan fedha ofumarraa dhoggatu. Sillee kutaan hundi yoo si deeggan, yoo wallaggi si deeggan, yoo shawaan si deeggan, yoo harargeen si deeggan, arsiin akka arsiititti gantoota arsii keessatti garaaf jirtu akka awwaluu abduufaa yoo si deeggarte warri Oromoon qulqulluun ofirraa si dhogga. Because bara mililikillee qanyaazmaach, ijjaazmaach, abbaa lafaa ta'e warri mililikii wajjin uummata kaan cabsaa ture jira. Garuu hundi mootuu fudhatu jechuudha. Hundi walii galteen mootummaa gaafatamummaa fudhatu. Kun amara uummata arsiiti. Ganama sabboonummaan Oromummaa qulqulluu rabbitu ganama kenneef. Waan ati gowwaa jettee ofirraa fuudhamuu miti jechuudha. Allaqee nagaru. Dubbii ciroo dhumate. Si galaana dhuguma rabbiititti. Xiqqooma isii ayi dabbaramne. Illee namaa xiqqoo isii. Biyaansi koo ati gurbaa tokko jedhuutti dadhabdee ajjeesuuf akka itti ajjeeftu dhabdee hiitee mana yaa'ii irra teettu kana irra hidhaatitti teettu kana. Bar namni ergaa waggaa 27 jira si baate laaptooppii takkitti tamaatii irra gowwaa jettuu kana ati hidhillee hidhuu baadhulle yoo maatan. Osoo uummanni arsii gowwaan kun gaafa mililiksan jiraachuu baate mililikiin ofirraa falmuu baate silaa har'a ati mootummaan taatu silaa har'a kolkoleen maqaa keetiin as yaate hayyoota Oromoo ganda namaan arrabsitu jechuudha. Maal jechuudha akkamitti namni mootummaa tokko ganda namaatiin gowwaaye? Mangista adeemnamne. Akka ta'uuf hin jiru arsii keessa. Arsiin sabboonummaatti beeka. Arsiin Oromummaatti amana. Arsiin dhugaatti amana. Dubartummaa koo malee onnee jawaartu na keessa jira onnee dhiiraatiin na keessa jira dubartiin teenna dhiira luka tokkoon dhaabsifti bada konkasa gadhe dubartii sodaattu dubartii gowwaa arsii keessaan argitu kana wadda dumta lam liqimsi qurrucci godhu liqimsi abiyoot kaasaa isinatu sitti hime. Wanni isaan deemaa jiranii maali yoo ka jennu taate qoqqoodanii bulchuu barbaadan Oromiyaa wanni jedhamu diiguu barbaadanii jechuudha godinaan. Inni har'a gadi bahee maqaa kan keessi arrabsee ati gowwaadha ati maaliidha siin jedhee miti waan ati qabduu si arrabse maa wakkata waan ati qabduu si arrabse gowwummaa malee jira. Waggarraa waggatti goota qaqqaali uummata keessaa fuudhanii jiraa ka ukkaamsan. So uummanni kun har'a ilma ofii gurgurachuu baate
So uummanni kun gabbee qabsoo itti fufe har'a silaa diinni afaan baafatee dubbatu miidiyaa irratti ol ba'e. Abiyyi arsii arrabsuun qabsootti nu jabeessa malee nu laaffisu jechuudha. Baga arrabse kanaaf hin gaddina. Ilil jedhaa fudhadha. Gammachuudha. Goota arrabsan ganda goota arrabsan ganda qabsoon itti jirtu arrabsan maaltu kanaaf isin gaddisi. Diinatti ammoo sun gaddan itti kolfanii dhukkee irraa kaatan malee. Kanaaf baga arrabse inumaayyuu arsiin carraa qaba arraba kan argachuu irratti. Maaliif yoo qaroof dagatee of yaadata. Keessa ala ibiddumatti qabata ala. Jawaariin qilinxaan buusee jennaan hin taphaa marii ta'u Ameerikaa garaatti gabbee Ingiliffaa. Har'a leenqadde gammadaa warii wayyaanii buqqise wanni maali kadha horaa sadee gubbaa dhaabate. Kaleessi jimmaa keessatti waan ta'e argitan jechuudha. Ilmi namaa rasaasa afaan dhaabate firii Jawaar Muhammad. Maal awwaaloo fincaanii fixachiif noobeelii fudhachiise deebi'ee tufsiisee mi'a addunyaa guutuu irratti. Akka jedha. Ati taa'ee awwaaliin kasafne maa. Doktor Awwal Aloo. Sila Afrikaa keessa jiru warri sooshaal miidiyaa irra jiru qilleensa irratti mana murtii dhiyaachuu qaba jedhee maartii gate. Waan biyyi barra nu dalagaa jiru. Artiin tun bara uummata ajaa'ibaati yaa. Yaa boo hirriba nu horgitanii bartanaaf isin arrabse. As jedha waa tufanii mammaaka waa himanii jira. Arsii qofaan hin jenne namtichi beekta itti fakkaate malee beekta namni manaaba kan akkatti fakkaate hiikkata. Inni amma arsii miidhuuf hin jenne haga beekan mana eeganii jira. Hagatti inni beekutti agarsiisan. Maaguddoon teenna waan kana gadi buutee irratti ilaaluudha dubbiin kun dubbii salphaa miti dubbii iizii miti dubbii baay'ee ulfaataadha. Namni kuni har'a dhabamee jira harka keessanii bahee jira harka kiyya jira bor ammoo du'aan argattan malee jira isaan argattanii warri isa jala deemtan adabadhaa gataa ana jala jilbiinfadhaa isa yoo harka deeffadhee jira waan jedhamu agarsiisa dubbiin kun jechuudha. Exactly leenca harka jiraa jedhee bar leencatu nyaatee jedhe hin gallellee jedhe dubbii akka deemtu laal namni mootummaan invite godheetiin agarteetiin simatee wanna jedhee Jawaar Muhammad bar adii qulqullitti lafa jirti. Namni yoo mammaaku beektaa laal gowwaa diradhaanii qaruutee bira lafa dhaanii jiran. Akkasi. Waan halangeen deemtuu fardi hin wallaaluu jiran. Kana namni hin beekne jiru ammoo namni ilma arsii ofiin jedhu arrabaanii miti gama qulqullinaatiin gara kabajaa qabu namni ilma arsii ofiin jedhu namticha kana jala taa'eetiin arraba kana ilmaan arseetitti kafi'aa jiru warra isa jala jiru dubbii gara deemtu beektaa mandi eesi garsiisee hanga eesi garsiisee gabbu'ee mana sii kabaaree jedhe. Kana caalaa gabbu'ee mana sii haa kabu'ee ida. Ilaalchi dabala ka itti himan hin gallee bittuu hin qabatu jedhan. Kanaafi waan guddoon waan xiqqooyyuu laalee argaarsii waan guddaa kana caalayyuu achi laalee fagootti laalee arga. Maanguddoon teene beekta dhugaaf maalii adda baastee beekti. Kana dubbii kana osoo kiyyaa dhiirri yoo jiraatti uummanni ala keessaa wal ijaaree biyya keessaa wal ijaaree osoo gara gosummaa gara uummata birii maqaa hin dhahin uummata jimmaa kabajamaa maqaa hin dhahin. Namticha kana akka inni kutaa arsii keessa hin dhaabanne godhu amma filannoodhaaf deemuu deemu olii gadi ganda keenya keessa. Oromoon akka yakka namarraatti fudhatu qaba seera qaba safuu qaba waan ittiin nama yakku qaba jecha ittiin nama yakku qaba jecha agartee gumaan kuniyyuu gumaa baasuun gumaan adda adda gumaa danuutti jira gumaa beekatu jira Oromoon aadaa guutuu qaba Oromoon guutuun isaa garuu ammootiyyuu jechi hadha dhukaafamte tuni jecha salphaa kan ta'in arsiin namni ani ilma arsee jedhu of keessa kaa'ee naan olli ilma arsii qofaaf iyyuu miti dubbiin kun Oromoo guutuudhaan amma booda jedhe amma booda namni isin bulchu aanaa. Waan tare sanin eeginaati. Ka achi gaafa leenci nyaatee sanin galaan eegina. Aydachaa gara misoomaa jedheen Oromoo guutuun jedhe arsii qofa iyyuu miti. Agartee dubbiin gara maratti iyyuu hiikaa qabdi. Namtichi kuni gaafa gujii dhaqee afaan gujii dubbadhaa afaan baalee dubbadhaa jedhe. Dubbiin gaafsa dhufteera. Akka warri baalee dubbatu jedhe bara. Akka warri baalee afaan warra baalee. Afaan warra baalee dubbadhaa afaan warra gujii dubbadhaa jedhe. Naaf hin galle. Gaafa kaanii maal jedhe wallagga dhaqee yoo dhaqe na ajjeesanii jimmaaf wallagga wal ajjeesa arsii wallagga wal fixaa jedhe. Sammuu isaa keessa ka jiru maali? Uummata kana adda qoodu. Uummata kana kutaadhaa fi amantaadhaan adda daakuu amantaadhaan ji'a sadii nuu kennaa jedhe amantaadhaan warra wal lolchiisu dhufa. Akkasuma eeggatee dhufe kan horosaa sunillee. Hadha wallagga dhaqeetiin arsiin gowwaa jedhe. Laal arsii keessatti hin jenne beeku waan kana. Bakka birii dhaqeetiin arsiin gowwaadha akkana jedheetiin mammaake uummata wallaggaa qulqulluu irratti uummata Oromoo irratti. Kaayoon isaa maali? Kaayoon isaa ummata kanallee waliin naquu fedha wal jibbisiisuu agartee walitti oofeetiin ummata kana adda qoodee uummanni kun yoo tokko ta'e namtichi kun guyyaa tokko buluu hin danda'u ni beeka kana Oromoo tokko taatee ol kaatee naaf hin caane Oromootu xalagee dabarsa nafsa kana
Kanaaf maal godhuu qaba? Ummata kana adda qoqqoodeetiin akkuma kaani biroo dhaqanii agartee hadha haatii isaa yookaan dagaama kaan addunyaa irratti amaana taate. Hadha warra amboo taate. Warra eessuma gara suudukii taatee haatii isaa hadha. Warra haadha meeqa qabaan illee gaafii namtichi beektaa. Gaafa addunyaatti ol baheetiin noobeelii fudhatu. Haati isaa amaana maalirree gaafsan bakka guddaan agartee. Warra san ol fuudhuu qaba jechuudha. Warra san ol fuudhuu qaba. Wanta Oromoo ta'e nabi agadha qomootiyyuu haati tiyya Amboo. Amboo taate. Maala buna dhagaa kijibaati wayaa. Dhugaa rabbii namtichi sammuu qabu. Ani dhugama rabbii si jedha namtichi kuni. Ani dhugaa namni yoo mammaakellee waan tokko laaleetiin beektaa laalee mammaaka. Namni kun odoo dhuga sammuu qabaate. Mammaaksu bar mammaaksan fakkaatu jamse. Beeka sanii jedha odoo namtichi kun beekumsa qabaate wallahi. Mee beekumsa qaba anan mallee wanni chaalanjii godhuu barbaadu ummata biltiginnaa kana. Gowwaa qofa kan nama ajjeesu qaban. Sagatee gowwaatu nama ajjeesu qaban yeroo tana namni nama ajjeesu wayitu hin jiru namni nama baddeetii fi yookaan namni kaka'ee nama ajjeesu jiru. Yoo dhugama dhiira ta'an ofitti amananii biyya bulchina jedhan namni biyya bulcha jedheetiin deemu tokko mee uummanni isaa haa jibbu. Namni konfidensiidhaan biyya tokko bulcha jedhee deemu tokko konfidensii eega qabaate Jawaar Mahammad gadi baaseetiin Baqqalaa Garbaa gadi baasee Koloneel Gammachuu Ayyaanaa gadi baasee teebilii gubbaa kaayee miidiyaa addunyaa fideetiin afaan miidiyaa addunyaa beekuun dhiira yoo ta'e dhugaa rabbii Abiyyi Ahmad Itoophiyaa bulchuu yoo deemu yoo dhiira ta'e haadha jeeffate warri xixiqqoo kana yoo dhugama haati isaa isa dhalchite abbaan isaa isa dhalchaa isaa dhiira yoo ta'e ummata kana gadi baasee Baqqalaa Jawaariin Hamzaa Boorana hooggantoota adda bilisummaa Oromootiin hooggantoota ABO hooggantoota KFO mara isaanii gadi baasee teebilii tokko taa'anii mee sammuudhaan walaa mormanii gaafsan gaafsan Abiyyi hooggantoota kanneen lamaanuu mooyee yoo wal bahe wallaahi jala deemu hooggantoota hiiteetiin lakki biyyoonni mooyee kan wal eebbisinee wal dhungannee wal dhiisnaan kun no kijibni akkasii hin jiru hooggantoota gabbaasiitii hooggantootanii wal chaalanjii godha dura. Waadannu isaanii seennu yoo fakkeenya Jawaar aangoo qabate Baqqalaan aangoo qabate hooggantoonni amma hidhaa jiran kun aangoo yoo qabatan nu hidha yoo jettan gaafsan nutu isinii qabsaayaa jennaan akkuma har'a jaaraaf iyyiru kanatti nutu isiniif iyyaa nutu isiniif du'aa jennaan hin sodaatina. Nu dhugaa barbaanna malee lubbuu teessanii mitii jennaan. Kanuma dubbiin kanuma jabaadhaa ayyee galatoomii. Galatoomii ayyee jamsi kiyyaa